Haja maaliiti? Bara irraan tana siin barbaada yaa akhi, haajaa jabduu takkaan qaba. Tu manaan jira. Manuma na kottu. Karaa fedhetti waan san bitachuun qaba. Yaani ammaan tana gaa eenyu kana baasu waqtii tana silaa. Eenyuutu na baasuu danda'a jinqina keessa jiru tana keessa? Yeeyyee mana na eegiyaa. Yallaa nageetti. Urjii! Taajuddiin irraa ulaa bani mee? حاضر تمام، حاضر تمام. Maallaqa gaazexaa irratti kaasina maallaqa kana hoggaan dhagee garaan kun na hawwaati. Hin beektu ati akka koronaa wajjin wanti nuti dalagaan tenne. Isin ilmaan taajiraa duraanuu akkanumaati egaa gisee maallaqa isin dhawan garaatu isin dhukkubaan saatii ol. Maal maal maal? $200, $200 waan anatti bitu ni beektaa? Hai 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 hai. Boo maallaqa kun anaa hunga wakkam. Masii ga'u sirriishi jira. Awwa dilaree fooltaayitiin zaamee kan asaa'u jira baruu. Boo nama miskiina maallaqa nama na cina dubbatu. Yoo kana kan baay'ee meeqa banti yaa dhugaadha? Meeqaan binee bar? 15 ol. Way maasha Allah Taajuddiin keenya. Way rabbiin siiraa jijjiira gaaboo keessa baate akkam. Hayyee dabtara sanitti yookaan mee ammaan si kan ati daa'ima kiyya jabaadha ni beekta. Awwa Safuwaan keenya. Waan kiyyaa malee gaa wanni si. Maal maal? Naga sun jiru. Kaampanii guddoo tana keessa biiroo guddoo tana keessa akkam naga sun jiru jecha. $500. Halo? Safuwaan. Eessa jirtu mi'a? Bara irraan tana siin barbaada yaa akhi, haajaa jabduu takkaan qaba. Halo? Eessa jirta? Ee bara sitti naa jame mister. Halo Taajuddiin? Akkam nagamaa miti? Fayyaadha. Haja maaliiti? Ee haajaa jabduu takkaan jee ammaan tanaan dhufaati mana na eegate. Ee ammaan dhufa ammaan dhufa. Hayyee rakkoon hin jirtu kottu manaan jira. Manuma na kottu. Manuma kottu hin jee. Hayyee. Maal haajamee warra? Kana dubbi na qabate jira maali? Wayyi yaa Rabbi wallahi qisama inni bira nammaan tana. Laal laaptoopa sana sadaa. Yaani meeshaan isaa hundi bareedu. Dhibdeen takka ittiin ta'a. Ani amma garuu laaptoopa sana karaa fedhetti waan san bitachuun qaba. Yaani ammaan tana gaa eenyu kana baasu waqtii tana silaa. Eenyuutu na baasuu danda'a jinqina keessa jiru tana keessa. Ani amma daruuriin fedha laaptoopa sana. Wayii ammaa yaadde boo. Safuwaan kana ilma warra taajira. Yooniin har'aan tana irraan faayidaan isaa maali wanni isaa bakka jeejeena jala deemuuf. Amma laala akkasii miti gisumaan dhufeen siima malee ammas itti himuun waan hin taane barni beektaa meeti. Ee haajaa jabduu takkaan jee ammaan tanaan dhufa. Hayyee mana na eegiyaa. Yallaa nageetti. Maal sakin tokko nama dhaganii ulaan isaanii zalaalame ulaa qiyaamaa ulaa guutuu tana fide. Gaafi ammaan tana ulaa tana dura dhaabbadhee dadhabee ulaa tana jabate jabate. Urjii! Taajuddiin irraa ulaa bani mee? حاضر، حاضر تمام. Fayyaadha. Maali jirti sarara? Asuma taa'etumaan qashumaa tana taa'u jira maali? Akkasuma kanatti taa'u jirta. Maal hajamte har'a? Har'a. Maal har'a gayuma maal hajamte? Wallaahi gaa hajameetuma si dhufe yaa akee wanni yoo fade sila maali maallaqa wayii tokko na qabda? Maallaqa gaasila irratti kaasina maallaqa kana hoggaan dhagee garaan kun na hawwaati. Hin beektu ati akka koronaa wajjin wanti nuti dalagaan teenya guutuun laaffattee kasaaraa meeqa irra geenye quban qabdu maallaqa maal hajamte? Isin ilmaan taajiraa duraanuu akkanumaati egaa gisee maallaqa isin dhawan garaatu isin dhukkubaan isaati wallee baran waan wayin irraa bal'aan wayin bitachuu fadha amma. Dhageessee laaptoopa tokko na garee garuu niin bareedaa jedhee onneetti tana na seene. Ana amma saniif itti dhufe laaptoopa sana. Onnee si seene? Onnee na seene si jee yaani akkana harka boon fadhu maalee inni irraa xiqqaatee liqii barbaadu darbe. Akkam jettu? Laaptoopa maali haasoftan? Maali onnee maal seene laaptoopi? Ni irraan kana barra zamana kana warri laaptoopa qabu gurguraa jira bara maataadha maallaqa naman gaafatin zamana kana nama maallaqa na gaafatin jiru. Baran xiyyaafoo warruma gurguruu deemu san irraa hin bitachuu deema. Garuu ittiin hajama. Wanti san laaptoop gaafa ajaa'ibaati ni bareeda bara. Wanni keessa jiru si gammachiisaa si garuu zaatiraan isaatis gurguddoodha. Kanaaf hin barbaade ani si dalagachuuf egaa. Wanni inni dhufees gaafa dhufu tana malee maaliif na sila as dhufee dura ta'a. Ilmoo tujjaaraa jeetiin siin baana. Nama guddaa san jeetiin akkana si bira dhufe ati ammoo maallaqa gisee siin jedhan balaa bira nu kaaftaa amma gaa mee narraati areeffate ittiin akka nu gaafanna kan ta'uu qabatte na dibbiin akkana bilaash lafa tanatti dadhabeetiin jira amma eeggatu osoo lafa ta'uu ittiin oda jiru. Amma waggaa maallaqa naaf ta'an mataa na dhukkube islaamee qabate meeti amma. Fagaatuma $200 fadha. Maal $200 $200 waan anatti bitu ni beektaa? Mindaa baasii takkaa jira $200 $200 fadha naan jaasa. Ilmoo abbaan tujjaaraa ammaan tana hiraara guddisiin maallaqa ni qabda jeen si bira dhufe $200 jetteeti maali akkana irrafachuun tokko. Garuu addanuu qooti $200 sana adiidha maali? Mushkilaan kan jirtu dhibdee takka hin qabnu nuti. Dhageessee garuu siif hin deebisa. Yaani yeroo muraasa takka keessatti. Akkas hin jenneeti yoom deebista amma 100 siif hin kannaan 200 waan hin kannaani. Mataa na dhukkuba gisee 200 naan jettee meeqa yoom deebista sila? Ni beektaa? Inni hoggaa tanaa giseen fudhadheen si deebisa ammaan tana baatiin dhumuu jirti ni beektaa mee dhumisarra jirra. Kanaafuu giseen fudhadhee $100 keessiif hin deebisa ammaan tana keessaa na baase waan inni itti kana keessaa dhibdee malee. As kan mee daftara kana? Kana silaanni maali daftara miindaatiin soolle? Kan mee maqaa keetiin katabaas gubbatti. Maqaa kiyyaa. Namni irraan fadhaa banaan sammuun tiyyaa maala kana yaada. Liqii katabaa jirta? Kanan seena yeemeen katabaa. Maqaa kee guutuu naa hime amma. Maqaa kiyya guutuu immoo? Taajuddiin eenyuuti? Taajuddiin Mahammad Jaaniin. Taajuddiin Mahammad. Itti ta'uu ni barbaachisa. Taajuddiin eenyu isaati? Taajuddiin Mahammad jedhama maqaan kiyya. Ayyee Taajuddiin Mahammad. Hangana achii yoo barbaadde siif hin dabala. Ni gaarii isa. Ni gaa. Ni gaa. Ayyee ammaan si kan namni dhaabbatu. Qofti fardii jiru. Hikmi ammaa ol ka'itiin keessa kiyya kana lallaalaa waan kasi jiru. Oh. Hai. Bo? Maallaqa kun anaa hunga akkam waanuma naa ga'uun na keessa jira. Maal jette? Wama sii ga'u keessa jira. Awwa dilaree foostaatiin zaamee kan as taa'u jira bara waqti biyya hunda gubdee. Sila ammaan tana deemee bakka biraa laalle dirreen jirtu. Ammaan tana waan hin qabdu jechuudha. Kan! Laal waan isin jedhe geessee. Bilaashin yeroo xiyya sirbi ta'e. Amma saniifuu dubbii malee na waa takka illee sin gaafadhu ammaan booda nageetti. Deem gaa deem boo. Ilmoo miskiinaa maallaqa nama na cina dubbatu kana harka isaa tumbatu mataan kana na dhukkuba hoggaa maallaqa na dubbatan. Samii haa. Saibo. Eh, Saib. Akam. Kau. Nagayam. Kau. Akam. Nagayam. Nagayam. Akam me fayan ta akam. Awo jirra kau. Akka jaba jirra me akam dabi. Wallahi kana tarabbiti. Ma zaati si? La wanta. Ah polisi jijjiirame jira. Akka laalu kunu. Bar makiinaatii takka namni dhaween jala. Akkasitti maallaqatti naa jame ni qabda. Egaa amma maallaqa harkaan qabu yoomin feetaati? Maallaqa wallahi isla adumatti naan haala taniin fadha. Awo sahaba keenya isaan Taajuddiin hin beeydaa miti? Taajuddiin moo? Oo Taajuddiin. Tujjaarama jaarsi. Waan jedhu. Laaptoopa Toshiba jedhaniin san gurgurateeti. Awoo laaptoopa Toshiba jedhaniin tokko haaroo bu'e. Taajiddiin bahu. Isin sabini. Eegi gaa wasitti nima harkaan. Makiinaa kan tolfachuun fedhaa miti. Tolfachuun fedhaa miti. Halaas kanarra. Hin fedhaa miti Taajiddiin. Nin beekaa. Deemi isarraa gaafadhu. Ani hin qabu amma hin fedhaa miti addunyaan akka malee jira. Taajiddiin. Taajiddiin sharikaa qabaa. Taajiddiin. Kanuma dhangadda nama kan utsamma. Amma tujjaaroma jaarsi. Way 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 rabbiin kun nama armu jijjiira. La ilaha illallah. Alhamdulillah jee basat. Alhamdulillah ofirraa jee basat. Deemiti amma isa gaafadhu odoo hin deemin. Xiqqoo malee hin deeman. Mee sa'aatiin meeqa? Eegi eegi mee sa'aatiin meeqa? Deemi qaqqabadhu. Hai hai hai. Bo maallaqa kun anaa hunga wakkam waanuma naa ga'u na keessa jira. Deem boo. Ilma miskiinaa maallaqa maallaqa. Taajiddiin moo? Maal? Anaa humaa humaa. Maal? Humaa humaan jiru. Laa yaadu jirta. Humaan jiru. Deematiin gaafadha. Hin deemtaa? Ammaan deemee gaafadha. Yalla yaa deema qalas. Seeni seeni seeni. Taajiddiin. Safwaan akkami? Nagayaamti. Fayyaa fayyaa maal afaan darbaatu sibiila sana bira. Alhamdulillah warra akkam siraaj. Wallahi nagaa fayyaa. Taajiddiin. Akkam Safwaan? Nagayaamti. Fayyaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Maal jettee dhuftee warra? Yoo kana kan baay'ee meeqa banti jedhan dhugaadha. Haa kan baay'ee kan nuti gaafattaate meeqaan banee barra? Meeqaan banee barra? 15 ol yoo jette yaani ni mala. Way maashaallah Taajiddiin keenya. Way rabbiin siiraa jijjiira gaafoo kan sabaate akkam. Eegaa alhamdulillah goitaa galanii badiniiti. Maali asirra maal ajamtee dhufte sana bira? Barra haja takkaan sitti hajamee maaf hin dhufee barra. Makiinaa takkaatiitu gaddafaana duraa seenee akkuma tolchuu maallaqaan hajame sila. Meeqa beetaa nuti silaate? Wallahi makiinaan toora duraa 500 kanaan naa fadhan. Hayyee dabtara sani kee kan mee ammaan si kan naati saayiba kiyya jabaadhaan beektaa meeqa? Hayyee mee hoo Taajiddiin kan hoo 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 kunneen qalama hoo. Mee ati silaa maqaa kee eenyu jedhama? Maqaan kee moo? Safwaan Abdullah. Safwaan Abdullaati? Mee Safwaan maqaa kee guutuu natti himi gaa. Maqaa kee guutuu moo? Safwaan Abdullaati. Safwaan Abdullaati? Amma gaa egaa maqaa kee guutuu qabatamneefu siifiin barbaada xiqqoo takka ni eeggadhu. Haa Safwaan keenya waan kiyyaa malee gaa wanni si ga'u na keessa hin jiru takkittii tanaan si dhaaba. Maal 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 na keessa hin jiru. Kaampaanii guddoo tana keessa biiroo guddoo tana keessa akkam na keessa hin jiru jetta. Doolaara 500 gaafa maqaa kee guutuu na barreessitee na taphachuu jirta. Maal taphee akkana? Maal taphee akkana nama taphachuun maal? Ni beektaa tapha kana siitu eegale ani hin eegalle.